Akkan godhu dhabee yaadni na dhamaasa, of keessa deeffadhee hafuura qubaasa, yaadni kiyya gariif hin galle caalaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha jaafaranaa dhufu, baga nagaan dhuftanii. Jirra jirtuu, jajjabaattuu, nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Wallaahi laziim, rabbiin dubartii Harargee afaan isin hin buusin. Maaliif jennaan, aalima aaliman beeytu, guddaa guddaan beeytu, xiqqaa xiqqaan beeytu. Subhaanallah, amma sheeyni ebalu jedhanii maqaa dhayanii hin dubbanne. Ebaluun akkanaa, ebaluun akkanaa hin jenne. Osoo iyyuu jedhanii, namni guddaan kun waa wayitti malee, wayiifi malee, namni beeku kun, namni dandeettii rabbiin itti kenne, namni diinii barate nama tuquufi miti, barumsa namaa kennuudhaaf kan dubbatanii jechuma takkatti isaan qabatan san dubbatanii. Yaani subhaanallah, irra deddeebi'anii sheeka arrabsuuf yaalii godhuu, sheeka xiqqeessuuf yaalii godhuu, maaliif akka ta'e hin beeku. Amma fakkeenya fi sagaleen baay'inaan deemaa jiru mee haadha faaxillee keessa jirti. Haa ta'u, haati faaxeetu hin dubbanne, dhageenne haga silaa na biraan geenne wanti si jecha. Kuullee fi kuullee kuulleedha, namittiin sun kuullee fi muniiraan jedhan suni irra deebi'anii bakka yaani maal jedhe Oromoo yoo mammaaku, gowwaa al tokko arrabsi, achi booda inni uf arrabsaa oolaa jedhan. Akkas ta'anii yeroo tokkotti sheeyni jedhani isaan hunoo hamma har'aatti jechaadha. Sheeyin akkana nuun jedhanii, sheeyin akkana nuun jedhanii, sheeyin akkana nu godhanii, sheeyin akkana nuun jedhanii, baqa homa tana dubbatan, irra deddeebi'anii, irra deddeebi'anii, irra deddeebi'anii. Yaani nama aalima tokko, namni aalima tokko yoo waa dubbatu, yoo waa barsiisu, yoo isiniif ta'e fudhaa. Silaahuu namni rabbiin subhaanallah qalbii isaa doomsee, rabbiin gurra isaa cufe, homaan hubatu, homaan dhaga'ullee, homaan fudhatullee. Kanaafuu nama rabbiin qalbii isaa cufe, nama rabbiin immoo gurra isaa duuche, waan godhan tokko hin qaban. Maaliif jennaanini, homa fedhellee yoo ta'e sheeyni gorsa isiniif kennani, isin gorsan jechaadha. Gorsa seekaa immoo fudhatuun dirqama keessani. Yoo lakki hin fudhannuu, nuun ta'uu hin barbaannu jettanii dhiisuun dirqama keessan, fedha keessan. Garuu ol baatanii shaanawar akkana nu godhe, shaanawar akkana nuun jedhe, shaanawar akkana godhe, shaanawar akkana guyyaa hunda jechaadha. Guyyaa hunda, yeroo hunda homa sheeyni jedhan kalaa shaanawar akkana godhan, shaanawar akkana jedhan, shaanawar akkana, shaanawar akkana, shaanawar akkana. Maal isin hin beeytanii? Kabajaa nama aalima tokko, nama diinii rabbii beeku tokko, hamma fedhe yoo ta'e hangana isin aggaannantanii baqa maqaa isaanii balleessuuf yaalii gochuu, waama isaanii deebi'ee immoo afur fuudhu shari'aan hayyamee nu haa fuudhu. Asiin dura ustaaz ibsaa akkasitti tiktookii kanarratti, astagfirullah, shamaruma tiktookii kana jechaadha, ol buustanii gadi buustanii, ol buustanii gadi buustanii, san bira darbitanii kaan jettanii, maaliidha isin? Yaani bakka dalagaan teessan ishi dalagaa silaa waa argitan achirratti hojjedha. Garuu yeroo aalimman xuuxan kana keessi keessan, sammuun keessan maal isiniin jedha, maal isin yaada? Wallaahi namni homa fedhe haa ta'u, nama aalimaa, nama rabbiin beekumsa kenneef, nama rabbiin beeksise osoo irrumaa fagaattanii bareeda. Maaliif jennaanini, isiniifuu gaariin qabu. Namni kun osoo isin abaareyyuu, abaaruu dhiisaa, osoo isin mil'ateeyyuu, wallaahi gaarii miti. Gaarii miti, wallaahi al'aziim. Akka kan isiniin jedha, obboleewwan kiyya, hin dogoggorina. Yaani ati badii kee tokko yoo sitti himanii fudhu, wanti kun badii kiyya jedhii fudhu. Yoo fudhachuun barbaadin dhiisi malee, sheeyni akkana godhe, sheeyni akkana nu ta'e, sheeyni akkas ta'e, sheeyni akkana maalii? Ara wallaahi nama dabbara. Astaghfirullahi alazim. Akhlaaqa islaamummaa dhiisati, akhlaaqa ilma namaa irraayyuu ba'uun gaarii miti. Ilmi namaa tokko addunyaa kanarra yeroo rabbiin isaaf kaa'e, yeroo rabbiin isaaf katabe qofa jiraata. Hamma feete qabaattus dhabdus, hamma feete feemmastus feemmasii ta'uu baattus, addunyaa kanarraa deemuun keen oolu. Rabbiin wal ga'uun keen oolu. Dalagaa keetiin wal ga'uun hin oolu. Maaliif jennaanini, namni addunyaa kanarra abad jiraatu hin jiru. Osoo namni jiraatu jiraate, ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam isaani jecha kan gara fuula rabbii hin deemne. Guyyaa sani namni afaanii waan argine haasofnu kana guyyaa san gaabbutu jira. Guyyaan akkasii sun ni dhufti jettanii hoo hin yaaddanii? Guyyaa sanii hoo maal lafa kaanne hin jettanii? Ustaaz Anwaar maal balleessani mee? Ka itti duultaniif ni bakka keessa muluma wallaahi al'aziim hin beeynallee jettanii feemmasne tiktook irratti beekamne jettanii tiktook irratti beekamtii argatan malee bara rabbii biratti beekamtii hin qabdanii. Warra rabbiin biratti beekamtii qabu, warra rabbiin diinii isaan barsiise, warra rabbiin isaan ol fuudhe isin gad xiqqeessuuf deemtan. Wallaahi maqaa isaanii balleessuuf waan hin taane irraa haasa'uuf isinii fi aalimman maaltu walitti fide? Maalumatu walitti isin fide? Maaltu aalimman cinaa isin dhaabe? Maaltu afaan aalimmanii isin seensise? Silaa isinuu huno rabbuu hin sodaanne nama sodaachuu dhiisafi. Garuu maaliif? Wallaahi na dhiba. Ani warra akkana godhattan kuni haadhaaf abbaa qabdanii laata? Ishii haadhaaf abbaan keessa yoo isin argani maal jedhani? Ijoollee makiyya ijoollee ana siin guddisee asiin gaheetu akkana ta'e hin jedhani? Yaani xiqqoo mallee taatu haadhaaf abbaan keessan garaa isin hin nyaatu. Namni tokko yoo bar as bahee akka arge haasa'u akka arge dubbatu haadhaaf abbaan kiyya. Namni biyyaa haa hafu ishii hiriyootiin haa hafu firri kee haa hafu haadhaaf abbaan kee hoo maal naan jedhan hin jettu. Namni haadhaaf abbaa addunyaa kanarraa qabu waan arge hin dubbatu. Maaliif jennaan haadhaaf abbaa keessan itti dhaga'ama. Sila yaa rabbii kiyya ilmooma kiyyatu akkana haasa'a, ilmooma kiyya akkana dalaga, ilmooma kiyya akkana dubbataa jedhan. Namni haadhaaf abbaa qabu keessattuu namni haadha ta'e akiid jarri kun ilmoon qaban jedhee hin tilmaamu akiid ni qaban ta'a. Maaliif jennaan inni isaanuu nama gugurdaa ofiin jedhanii hunoo guddina ofii irra deddeebi'anii dubbataa jiranii namni gugurdaan ilmoo qaba. Ilmoon isaa sun hoo ani wallaahi na dhiba. Yoo dubartiin ol baatee akka argite kana ooltu kana subhaanallah isaan macheen mallaquma achirratti argatanii fi mallaqaa jecha yoo dubartiin dubartummaa ofii dagattee haala rabbiin itti isii uume dagattee dhiirtis immoo haala itti uumame kana dagatee homa fedhe isaa taatu duraanuu ni jedhani. Dhiirti akka fedhe yoo bulchu akka fedhellee yoo bule inni fuudhee bultii horatee jaartii fuudhee of jala tursiisuu danda'a. Dubartii tana hoo eenyutu fuudha? Yaani jiruun keessan ka fuula duraa isin hin yaachisiisu moo akkanumatti tiktook irra jiraachuu barbaaddan bakka inni heerumtanii ilmoon argattanii? Ni wallaahi garmanyaal. Haalli ilmi namaa kuni na ajaa'ibsiisa. Haadha ta'uun barbaaddanii? Maadri subhaanallah rabbiin isin haa qajeelchu nallee haa qajeelchu. Wallaahi miidiyaan tuni nama balleessite subhaanallah. Namni gaafa biyyaa bahu nagaa qabu namni biyyatti mataa ol qabatee hin deemne takkumaa biyyaa bayaa mana arabaa biyya arabaa seenaa waan ibiddatti qabsiise hin beekan nama san. Nama meeqa wallaahi ka biyyatti beeynu nama meeqa ka biyyatti maashaallah tabaarakallah mataa ol qabatee hin deemne namni murruun maashaallah namni kun nama gaarii jedhuun gaafa biyya arabaa dhufee mana arabaa galee tiktookima jedhan gadi buufate subhaanallah waan hin taaneen qaama qullaan maaliin isa argani maali wanti akkanaa kuni jarana tiktookiin maantu maal qabdi? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbiin gabaasan nan dhaabnes har'as borus nan dhaabini. Rabbiin yeroo tokko tokko beeytanii obboleewwan kiyya wallaahi al'aziim iddoo siif hin taane rabbiin homa sababu sababee irraa si fageessa. Alhamdulillah akkuma nama siif hin taane kana namni tokko fakkeenyaaf yoo ati wal baratteeni hiriyaa taateni nama siif hin taane tokko nama tokko yoo sirraa fagaate itti mufatin. Maaliif beeyta? Namni sun waan siif hin taaneef, waan akiraa keetiif hin taane, waan jiruu keetii hin taaneef rabbiin sirraa fageessa. Yeroo baay'ee namni tokko wal baree biyyatti illee wal dubbisna maal maal jedhee wal barataami homa sababu sababee ila fakkeenyaaf waanuma tokko sirraa dhabee ila waanuma tokko homa xiqqishullee haa taatu guddallee waanuma tokko sirraa dhabee waan barbaadu san yoo sirraa dhabe sitti mufatee si dhiisee si biraa deema. Nama san ittiin gaddin itti gammadi malee. Maaliif beeyta? Namni sun khayrii siif hin qabu. Waan khayrii si hin qabneef rabbiin subhaanallah waan si jaalateef sirraa fageesse. Abbaa fedhe haa ta'u nama tokkoon wal barattee namni suni waanuma ati guyyaa takkatti itti balleessitee jecha si biraa deeme taananiin namni sun akka siin taanetti beeki, akka siin taanetti hubadhu. Akka khayrii siif hin qabnetti osoo khayrii siif qabaate osoo khayrii siif qabaate namni suni silaa Innaa obboleewwan kiyya, sagalee addaan kutee jaafee hojii xiqqoo warra bashee meeshaa isaa jalaa xu'inaniin harkumaan tuqe, waan biraan goone boo'e. Innaa namni tokko yoo isinirraa fagaate, namni sun khayrii isin hin qabne beeka. Abbaa fedhe haa ta'u, xiloosh ka'eeda attaassaa'u isa abbaatuunna. Maaliif jennaan, osoo namni sun nama gaarii taate, osoo namni sun sirraa akkuma sirraa fayyadamuu jaalatu san si fayyaduu jaalatu taate, okay, yoo sirraa deemetti aadi. Namni sun garuu nama sirraa faayidaa qofa barbaadu laal argite, nama siif hin taane immoo Rabbiin sirraa fageessa. Wallaahi, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ani yeroo hedduu alhamdulillah galgala ka'ee yoo leelii salaatee Rabbii kiyya kadhee, yaa Rabbi, waan taane waan naan taane narraa fageessi, narraa qabi jedhee, wallaahi ganama yoo ka'e nama hedduudha, subhaanallah, homa sababan sababanii kanarraa godhani. Yeroo san immoo deebi'ee ammallee Rabbii kiyyaaf galata galcha jechaadha. Maaliif beeytanii, nama hin taane tokko yoo sitti dhiyaatee, yoo sitti kalaayee jedhe, adeemsuma keessa subhaanallah, namni suni waa bichaa sirraa barbaada. Nama san immoo akkam gootaati? Rabbii keetti kadhu. Wallaahi laziim, nama si hin taane Rabbiin subhaanallah sirraa fageessa. Alhamdulillah, walaka alhamdu, laka shukru. Akkasanii warri TikTok irra oolan kuni, ani maa adri wallaahi akkamitti Rabbiin akka isaan uume. Wanni isaan haasanii, wanni afaan keessaa ba'u, bakka namni tokko mallaqa argatuuf haraamas halaalas badis walumatti laaqee itti oofa jechaadha. Wallaahi haadha galata. Subhaanallah, Rabbii yoo barbaade bar addunyama kana irratti si qoruuf ammala. Addunyama kana irratti si qoruuf ammala. Addunyama kana irratti fatanaa sitti fiduuf ammala. Nama meeqa addunyama kana irratti fattanama, nama meeqa addunyama kana irratti halaakama. Har'a garuu isaan homuu isaan hin mudanne, homaa hin taane. Addunyaa kana irratti akhlaaqni isaanii, haasofni isaanii, akka isaanii dhiyanii, wallaahi kun dogoggora guddaadha. Wallaahi, wallaahi, wabillaahi, dogoggora guddaadha. Allahu koo, durumaa Rabbiin alhamdulillah ija nuuf kenne, gurra nuuf kenne, afaan nuuf kenne, waa hunda nuuf kenne. Maaliif nuuf kenne waan kana? Akka isa gabbarree waan gaarii ittiin hojjennuuf. Namni ka biyya keessattillee namni wallaalan hagas hunda jiran fakkaatu. Biyyattillee yeroo hunda, yeroon biraa yoo dhabame, guyyaa jum'aa quxubaan godhamu ni jira. Guyyaa jum'aatiin alatti masjida kamuu keessatti asrii booda, zuurii booda, fakkeenyaaf nuti yeroo ijoollee xixiqqoo taane mana barumsaatii yoo galle, yoo deemnee madrasaa hin baranna jennee deemnu, bakka gorsa warra nu olii, nuti ijoollee xixiqqoodha, warra nu olii kana gorsan hin dhageeffanna. Wallaahi kuni haraama, kuni akkanaa, kuni akkana jedhanii gorsaa jiran. Keeffiyanii ilmi namaa tokko jechaadha, kan ijoollummarraa halaala fi haraama addaan dhagayaa itti himaa guddatame tokko, erga guddatee waan hunda beekee haraama hedduutti seena. Ani na dhiba, wallaahi aziim. Duraan ashiyyoo wallaalinsa seenani, amma hoo erga yeroon akkanatti miidiyaan babal'atee kuni haraama fi halaalaa addaan baafatanii beekani, haraamatti osoo argan, yani namni tokko osoo argu akkamitti ibidda jahannamitti deema? Fakkeenyaaf gaafa miidiyaatti as bayani, gaafa inni jedhani qixxee tokko rifeensa isaanii achirraa seensanii, shaashii qixxee tokko asii fuula isaanii jalanaan surrii diratanii gubbarraan, maadrii, wallaahi na dhiba. Garuu haalli jireenyaa kuni duraan iyyuu bara biyya keenyatti dubartiin tokko jecha, dubartiin iyyuu amantii feete haa qabaattu, biyya keenyatti shaashii ofii hidhattee naxalaa gubbaan achi uffattee, mee laala, dubartii biyya keenya, haadhota keenya laala, amantii fedhan haa qabaatanii, musliimas ta'e amantii biras ta'e, shaashii ofii hidhatanii naxalaa ofii yookaan shaarbii ofii gubbarraan achi faxooratanii deeman. Amma mootu hatta haadhotiin biyya jirtu amma namuma gugurdaa haga wayii ga'u kanatu innaate surree dirate, ka isa qabu kana dirate, yoo barbaade shaashiyyuu lafa kaayaa, yoo barbaade shaashii hidhata. Maadiri, wallaahi faranjii jala deemuun kun isaan balleessisee. Faranjii jala meeti eenyu haa jennu? Mee amantii kamitu surrii dubartii hayyamee, surrii uffadhaa, akkasitti cuuffin qabu uffadhaa jedheetiin hin hayyame? Maa adri, garuu nuti ka uffannu uffanni keenya kan nutti maxxantu. Dhiirri bar dhugaa qabdi, wallaahi halaakamtee dhiirti, subhaanallah. Dubartiin akkam uffata akkamii uffatti? Yeroo baay'ee dubartiin huccuun isaanii handhuura gubbaarratti jetti, asillee kan isaan qabu. Garuu dhiirri hoo surriin isaaniitu dheeraadha, tishartiin isaanii dheeraadha, shaamiziin isaanii dheeraadha. Dubartii hoo maaltu tuqee handhuura mul'isan? Ishee handhuura sanoo qilleensi seenee akkam inde? Kanaaf baramma fakkeenyaaf dubartii qullaa deemtuu fi muuzii Qullaa qoolarraa quncisan kana wal bira qabanii isiniin barsiisan. Maaliif jennaan amma muuzii qoolli irraa quncifame kana yoo fidanii isinii kennan nyaattanii hin nyaattan jechaadha. Dhiirri illeen akkasi. Dubartii akkanatti qullaa deemtu kanaa fi dubartii akkasitti uffattee sattaramtee deemtu kana kamirra jaalata dhiirri illeen? Kama uffattee deemtu san jaalata. Because kan akkanatti qullaa deemtu kun innaa ta'e guyyaa guutuu daara fi qilleensi bubbeen itti bubbisaa oole, ija meeqatu laalaa oole. Kan uffattee deemtu hoo eenyuun laala isa malee, abbaa warraa isii malee? Maaliif jennaanini haguuggattee uffattee seeraan deemti, qaama isii kabachisiistee uf kabajjee jechaadha. Qilleensa irratti uf hin oolchine. Dubartiin irra hedduun isii akka fakkeenyaa fi qaama isii biizinasitti fayyadamtu jira. Dubartii hedduu wallaahi ta Oromollee qaama isii kana akka biizinasii wayiitti fayyadamtu. Yaanii maa adrii እኔ wallaahi giraa ይገባኛል. Namni qaama Rabbiin isaaf kenne kana, qaama bareedaa kana akkanatti ol baasee gurgursaaf gabaarra yoo oolchu anna dhiba wallaahi. Osoo dalaganii jiraachuun danda'amu maaliif akka waan akkanaatitti yaanii uf gadi xiqqeessan hin beeku. Ati innaate ራስሽን ካስከበርሽ ማንም ነው የማከብርሽ. Eenyumtuu si kabaja. Yoo ati uf kabachisiiste eenyumatu si kabaja. Yoo ati gad uf buusisiiste immoo eenyumtuu si hin kabaju. Maaliif jennaanini ati dubartii taatee kabajaa kee ofirratti qabdee uf kabachisiistee jennaanini giifti kiyya laal, namni tokko abbaa fedhe haa ta'u, namni tokko waa sirraa godhu hin jiru. Garuu yoo ati uf tuffachisiistee uf hin kabachisiisini dhiira abbaa feetee wajji ooltee, dhiira abbaa feetee wajji haasoftee, dhiira abbaa feetee akka argite gootee, harka fuutee kaana si achi camallatee kaana si achi camallatee, laal, dhiirti maal fuuti? Qulqulluu fuuti malee xurii akkanatti itti najamtu. Dhiirti hedduunis amma mee ilaalaa, yeroo baay'ee jechaadha, namni ijoollee akkamii fuudhaa jira? Ijoollee xixiqqoo ta'umaa hin beekne kana biyyarraa. Mee amma hojjettooti meeqa hojjettoota mallaqaa jedhanii hojjettoota mootummaa fuudhuu dhiisan, ijoollee ganaa barataa jirtu, ijoollee xixiqqoo. Wallaahi namni ijoollee guguddoo kana fuudhu bakka nama mallaqaaf barbaadu qofa. Gaafa mallaqni sun dhume gatee ka biraa deemu jechaadha. Ijoollee nama biyya ambaa teettee bilbilumaan wal janajjananii wal jaalatanii birrii itti ergan kuni dhugaa amma waan si fuudhu sitti fakkaate tasaasishaan wallaahi. Mee fakkeenyaaf jechaadha, nama akkasii yoo isinitti dhufe dursaati osoo homaa isin hin gaafatin, osoo mallaqa isin hin gaafatin, mee warra kennatti dhaqini kaana hidhadhu jedhaan. Gaafuma isaan birrii si gaafata. Akkana ta'ee asiin bu'ee asiin ba'ee maalii ta'ee, maatiin kiyya rakkoo keessa jira, maatiin kiyya akkana keessa jira, maatiin koo akkana keessa jira, maatiin koo akkana keessa homa argan jedhan. Yeroo tokko hiriyaa kiyya tokkotu jira. Mucaan tokko qaxarii jira, isii fuudhuuf dubbata. Ima dubbata, yoo xiqqaate waggaa tokko isii hojii haasa'e. Tokko immoo Itoophiyaa jira, qaata isii jaalata. Kunii qaata osoo isin biyya jirtu isii jaalata. In gaafata, deebiin deebisneef, eshillee hin billee hin jenneen. Amma jara lamaan kana wal bira qabdee yoo isin mucaa kanaan ergadhu jedhiin jedheen ani guyyaa hunda hin beellama hin beellama. Amma achumaan ka Itoophiyaa kunis hin jiraami, mee ka Itoophiyaa kanaan ergadhu jedhiin jedheen. Yoo inni osoo birrii tokkotti sirraa hin fudhatin, osoo birrii tokkotti sin gaafatin maatii kee bira dhaqee ni kaasi hidhatee, dhugumaan mucaan kun nama si jaalatu, nama iddoo siif qabu jedheen. Biyya taa'ee osoo birrii takkatti sin gaafatin waan warri gaafate hunda, waan gabbaraa hunda gabbaree yoo ni kaasi hidhate. Eshi jennee itti himte. Eshi, rakkoon qabu, an hayyame, deemiti maatii kiyyatti dhaqe jetteen. Wallaahi mucaan sun osoo homaa isiin hin jedhin, osoo birrii takka siin gaafatin, subhaanallah, warra isii bira dhaqee ni kaa'idhate. Gabbara guutuu waan seerri barbaachisu guutee jechaadha. Erga ni kaa'idhateen booda homaa isilleen ittiin dubbanne, ofumaa fedha ofiitiin baajaajii bittee itti kennite. Achii akka tasaan immoo hin galee hin arge. Wallaahi baajaajii san ila maal isiniin jedhee isinitti himu, akka mushurraa, akka mushurraa tan kabakkaba ija tiyya tanaan arge. Wallaahi alazim, akka mushurraa amma akka inni itti tan kabakkabu, subhaanallah, akka ilmoo namaatii sanii kunuunsanitti kunuunsa. Wallaahi taazzabee, mucaa san taazzabee, subhaanallah, Rabbiin bultiif dhiira akkanaa namaa kennu jedhe. Gaafa kaanii baajaajii odoo hojjetu lafa lama naannoo keenya jecha, ijoolleen abboomsaa ni beektan, abboomsaan lafa lama galmaa'ee maqaa isiitii fi maqaa isaatiin lafa mootummaa marra'ame. Tokko kuni bu'aa tokko jechaadha. San bira darbee hoo Adaamaa lafa qabdi mucattiin kun. Hunoo mana irratti ijaaree geesse. Hatta mana meeshaa eeguu jecha wallaahi mana homaa hin qabne, mana qullaa ka maskootii hin qabne, ka balbala hin qabne keessa bulaa ture mucaan kun. Dhiirri akkanaa osoo jirtu dhiira biyya Araballee haa taatu, dhiira biyya feetee haa taatu, mallaqumaa qofa kan nama jaalattu, kan Araballee taatee mallaqa qofaa si jaalattu guutte, biyyuma Arabaa keessa jiraatte mallaqa keetii qofa kan si jaalattu guutte wallaahi. Maaliif jennaan jaalalaaf osoo hin taane mallaquma keessarraa fudhachuuf kan si jaalattu guutte. Kanaafuu obboleewwan kiyya, wallaahi al'aziim waanuma fedhe haa ta'u, waanuma fedhe haa ta'u dhiira kana jechaadha. Dhiira kana hin amanina. Amantanii birrii keessan ittiin kennina. Yoo isin fuudhuu dhufellee akka haalli amantiin keessan isinii hayyamutti mana keessan manarra keessanii dhaqee nikaa isin godhatee samaaniyaa jedhanis isin godhatee ergasii booda waan seeraa yoo guute mumkin kanattu yooma sanuu birrii keessan ittiin kennina. Yoo immoo akkanumatti ganamallee si janajjanii, galgalallee si janajjanii, guyyallee si janajjanii maal jedhee si wajji haasa'ee kana naa biti, kana naa godhi, barbirrii haganatu na hanqate malee waan akkanaa godhuu barbaada, barbirrii akkanatu na maalii na ta'e malee kana bituu barbaada, kana godhuu barbaada, kana godhachuu barbaada. Yoo godhe inni suni kijibaadha wallaahi. Si jaalatee osoo hin ta'in birrii kee jaalatee sitti dhufe. Hin amanin dhiira akkasii. Maaliif jennaan dhuguma osoo si jaalatee subhaanallah sin gaafatu. In godha malee kana godhuu hedallee siin hin jedhu. Osoo sitti hin himin calliseetuma oluma ka'ee waan godhuu heda jedhu san gixam godhee godha jechaadha. Malee ergaa jechaadha. Kana godhuu hede, kana godhuu hede, kana godhuu hede maal godhaa sitti hima. Hin godha. Kanaafuu warri dhiiraa yeroo hedduu warri ijoollee kenna wanni nyaatanii fi dursanii afaan bareechisanii janajjananii itti haasa'anii mucayyoon kun hanga jaalalaan bakka gadi buutee isa jaalattee isarraa deebi'uu hin dandeenye. Hanga isiin yoo isa dhabde jiraachuu hin dandeenyetti janajjananii harkatti galfatanii ergasii booda mallaqa gaafatan. Maaliif hin sodaatti kaa isii gannee deemna nagatee deema jettee sodaatte birrii ofiitti ergiti. Innaati dhiirri tokko laal dhiira sagalee haadha duuba rafa. Inshaallah tokko har'a si gatu tokko boru si fida rabbiin maal abbaa isaa qilee haa seenu. Kanaafuu dhiira abbaa fedhee dhiira abbaa fedhee yoo taate wallaahi muka haa nyaatu. Kanaafuu waanuma fedheeyyuu ta'ee dhiirumaa jecha ati jecha dhiirumaa jecha wallaahi al'aziim birri kee hin balleessin hin fixin. Yoo dubbiin jabaatte warqii bitadhu biyya galtee gurguratta. Yoo akkaawuntii qabaatte akkaawuntii keetirra kaayadhu. Yoo san didde hoo haadha abbaa keetii kenni inshaallah haadha abbaan kee haa nyaatanii obboleewwan kee haa nyaatanii. Maaliif jennaan aanan reeffatti aana jedhan. Gaafa ati galtee rakkatte isa san osoo hin ta'in haadha abbaa keettu huma fedhe waan hin qabne si bira dhaabbata. Obboleewwan kee laal obboleessi kee obboleettiin kee kanarra ati gargaarte kijiba obboleessaaf obboleettiin maal namaa godhani yoo biyya galan homaa nama wallaahi kijiba ana siin dura laal birrii qabadhee hin galle birrii dhabee an obboleessuma kiyyaaf obboleettii kiyyaa mi kana bira dhaabbate eenyudha namni biraa kan dhufee si bira dhaabbatu abbaa warraa kee haadhaaf abbaa kee baqa namni biraa waan tokko sii godhu hin jiru. Kanaafuu wallaahi birri kee dhiira duriyyee hin nyaachisin biyyee haa nyaatu inni. Kayoo dura beekumsa odoon beekin nyaatamtee iyyuu gahaadha. Amma booda hin nyaachisin. Hanga san sadaqadhu. Yoo sadaqaa sadaqatte sadaqaa addunyaa irratti sadaqatte boru rabbiin akiratti siif kafala waan ta'eef. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa wallaahi hin gowwoomina. Warri dhiira amantanii mallaqa keessan itti ergitanii attasaasaa jennaate. Dhiirri kijibaadhaa. Har'asitti haasa'ee boruta biratti haasa'aa. Har'asi janajjanee boruta biraa janajjanaa. Fakkeenyaaf dhiirri abbaa fedhee haa ta'u mee an amma haadha mucaati haadha ilmaati. Subhaanallah guyyaa meeqa imoo kiyya keessan dhufanii na dubbisan. Aara nin qabaa yookaan immoo Jaafar argine abbaan Jaafar eessa naan jedhan aara abbaan Jaafar hin jiraa Jaafar. Wallaahi dhiyoo tanaayyuu hin kolfe namni wayii dhufee keessanii na dubbise haay na jedhe inde haadha Jaafarii barii jedheen na wallaaltammoo na be'ee haadha Jaafarii maal maqumaan haadha Jaafar jetta malee Jaafariif abbaa Jaafarii arginee naan jedhe haadha Jaafaris kunoo na bira jira abbaan Jaafarilleen hin jiraa jedheen inde amanuu dide beeyte. Kazaan akka tasaa yoo tawarradu hedummoo markaza wayiit irratti Haadha Jaafarii maali? Haadha Jaafar argine, abbaa Jaafariyyuu hin argine jennaan ustaazni kiyya, ara abbaan Jaafar hin jira, abbaan Jaafar lakkoofsa 10, haati Jaafar lakkoofsa 11 11 jedhanii kazaanii saalfatanii. Achi immoo anillee maal godhe, kalas viidiyoo abbaa Jaafee fi Jaafarii istoorii kiyyarra kaa'atuu jalqabee jecha guyyaa guyyaan. Kanaafuu namni hedduun jechaadha. Sagalee dubartii kana bakka sagalee malaalanii, ijoollee xixiqqoo se'anii, singilii se'anii janajjanuuf, itti haasa'uuf yaalii godhan. Ati immoo kana yoo ati amma fakkeenyaaf ka dubartiin bultii qabduu yoo akkanatti itti haasa'anii, ishi ta dubartii bultii hin qabne hoo kana caalaa isinitti haasa'an jecha. Kanaafuu innaati ራስሽን አታስራክሺ፣ ራስሽን ውድ አድርጊ። Yoo ati uf rakasiiste namu as garagalee si ilaalu. Yoo ati garuu qaalii uf gootee, ati nama uf waddachisiifte, sa'ila wanti kee eeyidee uf kabaje jechaadha. Namni alallee akkasumatti si kabaja. Kanaafuu obboleetti kiyya, uf kabajii, dhiira biratti uf gadi hin buusinii. Sadarkaa kee argaa dhiiraa, dhiira naate yoo si fuudhu dhufe laal, kabajaan haadha abbaa keetirraa nikaa si hidhatu, kabajaan haadha abbaa kee dhaqee gaafatu, kasi gabbaree si fuudhu akkasiitti heerumi. Wallaahi maan xiqqaanne, hatta maa ila xiqqaattee xiqqaattee 10,000 Itoophiyaan taane, nama 10,000 Itoophiyaa san birrii ufiitiin, birrii keetiin osoo hin taane birrii isaatiin nikaa si hidhatetu nama santu kabajaasiif qaba. Namni garuu atasii birrii ergitee fi birrii keetiin nikaa si hidhate, birrii keetiin warra kee dhaqeetiin si dubbate, namni sun sin kabaju. Maaliif beektaa? Homaa sitti hin baasne kaa. Si jammar birrii keeti malee birrii maal sitti baase inni? Birriin dhaqee nikaa si hidhateen, birriin dhaqee warra kee dubbateen, birriin karaa deemaniin birrii isaati. Kanan ayyamina yeroo tokko mucattiin tokko kan adaadaa kootiiti, mucaan tokko sii jaalate. Mucaan jaalate kun mucaa isuma kiyyaati. Barsiisaadha. Akka inni birrii ergin jenneen, intala adaadaa koo jedhu, obboleettii abbaa kootiiti. Mucaan immoo kan obboleessa haadha kiyyaati. Laal maal jedhee mucayyoon, birrii ufiitiin dhaqee nikaa si haadhatu jedhee, birrii tokkotti mee itti kenni jedhee. Wallaahi birrii tokkotti osoo ittiin kennin birrii isaatiin dhaqee nikaa hidhatee geessee, erga fuudhee mana galche, birrii isiin biyya alaatii galteen wanti ijaarrataniin mana bitatanii, lafa bitatanii mana irratti ijaarratan. Kanaafuu wallaahi hin shawwadamina. Dubartiin hedduu kan shawwadamaa jirtuun osoo biyyaa hin odoo nikaa hin hidhatin, osoo biyyatti galtee ittiin heerumin, osoo isaayyuu hin beekin, suuraa isaa argite, viidiyoo maan itti bilbiltee taasofte, birrii ofii guutuu isarratti galchiti. Laa habibti tasaaseshaal indee haati waggaa meeqatti laffaate, inni bilaashatti taa'ee leesh nyaata, biyya haa nyaatu inni. Akkasan obboleewwan kee kabajamoo fi jaalatamoo, galatoomaa, ulfaadhaa, guyyaa gaarii.